tolee nagaa faraarii jaalalli waaqayyo bakkaaf kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u, isiniif haa baay'atu. Obboloonni kun ajalatti argamtan hundumti keessa waaqeffattoonni marti keessan akkam jirtu, nagaa keessan miti hanjira waaqayyoof galannaa ta'u. Akkasuma nagaa koottaan su'aani maqaa namicha kanaatiin namoonni baay'een daldalaa jiru jechuudha. Akkasuma kuni waan narra qaqqabe yookattii fi waan narra gaheedha waanna ta'ee fi akka barumsa isinii ta'u abdii qaba jechuudha. Kanaaf maqaa namicha kanaatiin namoonni baay'een daldalaa jiru, maallaqa argachaa jiru. Isiniin jechuun isiniin barbaada. Ani amma kana dura maallaqa ergees jira haa ta'u malee yeroo sanaaf maqaan kun kan namicha kanaa ture. Akkasuma kadhannaa naaf kadhatee ture, kadhannaallee yoo naaf kadhatee jedhu. Innaa kadhannaallee wanta tokko tokko naan jedhee ture eeyyeeni. Kadhannaallee naaf yoo kadhatee jedhu silaa waanuma jiru dubbate achi naan dhugaadha jedhee fudhadhee maallaqallee ergee jira jechuudha. Ani waaqayyoo mana waaqayyootiifin galcha jedhee galcheera rakkoo hin qabu. Haa ta'u iyyuu malee kanarra qaqqabe kun akkasiin irra hin qaqqabne jechaatu fuula miseenjerii kiyyaatti isin dabarsa. Maqaa namicha kanaatiin akkuma isinitti mi'e namoonni baay'een daldalaa jiru, maallaqa argachaa jiru, hadaraa irraa of eegaa isiniin jedha. Fuula miseenjeriitti darbina. Amma miseenjerii kana fayyadamaan ture hedduu najeeqaa waan tureef cufe jechuudha. Innaa kun yaa ta'u maqaan isaa baay'ee fagoo waanna jiruuf hin barreeffanna jechuudha. Kunis jira. Maqaa lama jira jechuudha. Kun lachuu maqaa isaa ture. Haa ta'u iyyuu malee amma kan inaan duraan dubbisaa ture isa piroofaayiliin duwwaa kana. Kazaan akkasitti dubbisaan ture. Waa baay'ee waliin dubbanne. Innaa maallaqallee naan jedhee yeroo baay'ee wantoota baay'ee na gaggaafataa ture jechuudha. So ani maallaqa sergeefi jira. Ani waldaadhaaf jedhee ta'an galchee garuu inni galfata nyaate jechuudha namni kun. Galfata waldaadhaaf galee nyaate anarra cubbuun takka hin jiru. Cubbuun garuu kan hin gale isatti jechuudha. Akkuma argaa jirtan maqaa qayyarateetoo waaqoo birbirsoo waaqoo jedhee jira. Maqaan duraan garuu Apostol Geetahuun Himiruu jedhee jira. Jalqaba natu dubbisee achiin deebi'ee kanaa dubbisee argaa jirtu jedhee yaada. Deebinaanis kinoo akkuma argaa jirtan na dubbisaa ture. Kanaaf isinii gala jedhee yaada. Naa kinoo Isaayyaas 61 dubbifadhu, ifni kee dhufeera, ulfinni waaqayyoo siif ba'eera, kanaaf ka'ee ibsi dukkanni limixiin saba lafa irraa hin dhoksa, siif garuu ifni waaqayyoo hin ba'anaan jedhee ani saameen jedhee fudhadhee jira. Naaf haa ta'u maqaa Yesuusiin. Hundumti keenya namni amanne nuuf ta'a jechuudha. Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Innaa waasaappii gaafadhee ture, lakkoofsa kiyyas ergeefi ture yeroo sanaafi hedduu na dhukkubee ture. Yoo na dhukkubee isinuun jedhu dhukkubbii wantoota baay'ee dhaanillee osoo hin taane yeroo sanaa sababa armikiyya mirgaa sababa kaanseriitiin na dhukkubee ture. Achiin bilbila dirqama baqqaa na dirqamsiisee jennaan bilbila isaa gaafadhee jennaan na didee bilbila waasaappiin fayyadamu waan naan jedhee fi kan kiyya ergeef jechuudha. Garuu gooftadhaaf haa galatu, ani dhibee hundarraayyuu bilisa ta'ee jechuudha. Kanaafi namichi kun hedduu naa barreessaa ture. Akkuma argaa jirtan utuu amma kadhachaa jiru waaqayyo akkas hin sodaatin, ani gaachana keessiif nan ta'a naan jedhe. Waaqayyo garuu afurii xonqolaa sirratti hojjechaa jira. Akka ati duututti reefi kee gara biyyaa akka galuuf guyyaa muraasa booddee akka ati duututti sirratti hojjetamee jira. Waaqayyo garuu yeroo ammaa jalqabee cabseera naan jedhe. Ani saameen jedhee fudhadheera. Maqaa Yesuusiin. Ani afurii xonqolaan irratti akkan hojjenne amanaan jira jechuudha. Innaa akkuma argaa jirtan lakkoofsa naa ergee deebisee asitti utuu amma kadhachaa jiru waaqayyo akkas hin jedhe nama abbaa bilbila kanaaf bilbiliitii dolaara 100 ergi waan haaraa siif godhaa naan jedhe waaqayyo naan jedhe.
ani si dhugaa dhuma jedheen fudhadhe. Sababiin isaa ani nama Kiristoos sodaatudha. Innaa maallaqa sergeera jechuudha. Maallaqa sergeera garuu kuni tajaajiltoota sobduu irraa osoo of qusanne garuu hedduu tokko namatti tola jechuudha. Yaa obboloo tokko irraa of qoxxobaa irraa of haa qoxxobnuun isiniin jechuu barbaada. Akkuma argaa jirtan barreeffamani naaba barreessidha kuni. Innaa waa baay'ee waliin haasa'aatiin turre. Garuu tajaajiltoota sobduu irraa adaraa. Yaa ilmaan oromoo taatanii hundumti keessanayyuu irraa of qusadha. Kiristaanni baay'eedha garuu kan gooftaaf bulu nama muraasaa irraa of eeginu irraa of qusannu isiniin jechuu barbaada. Akkasuma asittis kennuu naa barreessee jira. Nagaan siif haa ta'u. Nagaadha. Xiqqoo qarshii kaffaltii TV nutti ga'ee qarshii xiqqoo nuun deeggari eebbifaminaan jedhee dhiifama waliin jedheeni jira. Maqaa caalu maqaa Yesuusin haa gadhiifamuuf dhiiga Yesuusin naan jedhee obboleettii tokko dhukkubsattee turte achiin kadhadhaafi jedheen taniin barreesseefiin ture kazaan akkas naan jedhee. Innaa akkuma argitan kana baay'ee barraa'ee deemamee dhumu jechuudha. Innaa sagalee kiyya sergeefi jira. Walumaan dhaggeeffanna. Sagaleen kiyya garuu kanaan isaaf ergee isin dhageessise baay'ee dhagahamu. Tokko kanas waldaa kiristaanaati jedhee caccabaa zimmi jedheetu kan naafxanyaa itti galee caccabsee naa ergee maallaqa akka ergitu naan jedhee. Ani garuu hanga waaqayyoon na gargaaree himimaan kiyyaan deeggareetu mancalli jedheen jechuudha. Kanaafi dhugaa isiniin jechuuf yaa obboloota koo irraa of qusadhaa, raajota sobduu irraa of qusadhaa isiniin jedha. Barreeffamni inni naa barreesse hedduu gara nama nyaata jechuudha. Jechuun ani yeroo sanaaf hedduu gaddeen ture garuu ergeen maqaan kun qayyaramee jedhe. So baay'ee ulfaatadha, baay'ee na gaddisiise jechuudha. Kanaafiyyuu akkaawuntii kanas naa ergee jira. Abbaa akkaawuntii kanarratti $100,000 akka galchitu naan jedhe jechuudha. So ani dolaara lafaa miti kanan argadhu. Dolaara akkuma namaa dafqee, akkuma namaa gadjedhee hojjedhee, akkuma namaa bakka of jijjiiruuf biyyaa ba'e malee nama jijjiiruuf miti jechuudha. Waaqayyoon immoo akkasitti gadjedhiiti galgalaaf ganama gadi jedhi hojjedhuuti nama jijjiiru ofiin jijjiirinii naan hin jenne Waaqayyo. Garuu namichi kuni ani ofiin jijjiira jedheen biyyaa ba'e inni garuu dafqa kee namaalaa dhunamumaa jijjiirinaan jedheetoo Waaqayyo siin jira jedhee maqaa Waaqayyootiin dallaalaa jira jechuudha. So baay'ee ulfaatadha. Keessattuu osoo sabni biraa akka waan arginamaan jedhee hedduu nama gaddisiisu garuu saba Oromoo ta'ee saba Oromoo keessatti guddate tajaajilamaa jiru ta'ee akkana jechuu taasisti hedduu nan gadda jechuudha. Ani hundaafuun kan darbee jira. Kan dhufuufis immoo Waaqayyo jira. Garuu isin yaa ilmaan Oromoo of eegaa isiniin jedha. Maallaqa keessan akka bakkeen taane ittiin balleessinaa, hin gatinaa, dafqa keessan qusadhaa isiniin jedha. So namicha kana namoonni baay'een ittiin dallaalaa isiniin jiru, maallaqa irraa argachaa isiniin jiranii. Kanaafi gooftan isin haa eebbisuu, eebbifamaa isiniin jedha. Turtii galanaaf qabaadha. Shaaloo.